Sampai kami David miladi kalian nak bela me wawati kumain argani ini ban kurus dengan sampai kami David miladi kalian nak Carane warkame kona bute Carane warkame kona bute Isse eda inobane Isse anatil fakkane Isse sampai kami David miladi kalian nak kita carane warkame kona bute carane warkame kona bute Isegene eda Yace maaf nungkuftu Eega nyaachuu qabdee goota filtee nurra bubbulte tajaarraa lakkoofsifte har'as nyaachaa jirta beelaa fakkaatte nama nyaattuuf dhiiftu maaliif addan baaftu gantuuf dawwee nyaattee goota maaf hin dhiiftu kan garaa si guutu abbaa garaa dhiiftee goota mudhii ribuu maalumaaf filatte maalsaa sitti tolaaf dachii goota nyaatta dhiiga keenya dhugdee bu'aa maal argatta barumaan sooratta gootota qaqqaalii Oromoon maal yakke badiin keenya maal siidachee yeedachee biyya koo bakka uumama koo maaliin nyaatta foon koo maaf dhugaa dhiiga koo qaqqaalii kanneen gitan qabne sababii dhuma keef goota meeqa dhabne leenca si falmatuu fi waruu si cuffatu adda baafteen barreen edaa gowwaa dhaatu yaadachi sittimu dhugaasa karaa cabee yaasu buruqsee malaasa dhugaa ifa jiru sobaan hin fakkeessu anas nyaatta malee sobaanan sin faarsu gantuu akka goobanaa fi qadiidaa wannabee kan lammii gurguru diina dura qabe yeeyyii hoolaa keessaa kan sobee fakkaatu kan keessi bineensaa gogaa hoolaa uffatu kan sagaleen leencaa garaan waraabessaa fayyaa nama awwaadu ilkaan addeessa dugda keetti baattee isa kunuunsita goota jabarbadaa immoo garaa keetti nyaatta otuma nyaattee gootota Oromoo nyaatta qaqqaalii ijoollee Oromoo akkamiin dhudhaata cubbuu sittiin ta'uu dhiigni ijoollee haqaa deebiin kee maalinni gaafa guyyaa waaqa nutu wallaallatee jibba keenya malee goonni shiran beeku fuuldura isaa malee kan nuti daganne gaafa taaddee birruu kan fayyaa waalamne tulubbuun jirru kan nuti hin beekatiin gaafa agarii gaagurtee gaafa eebbisaa addunyaa daandii irraa harkiftee gaafa seegalte dubbiin heerri uumaa jallachuu nutu dagate malee gaafa sooda hordachuu Lakki dhiisi yaadachi handhuura biyya koo bara baraan soorachuu lubbuuf dhiiga goota koo
gootota kadee nyaatte seenaa isaanii dubbata qaqqaalii beeknus dhabneet mar'immaan nu gubata. Duuti eebbisaa addunyaa Usmaayyoo dabalatee Yoosef gammachuu nyaatee maaramee galaafate. Jireenya ayyaanaatu bu'aaf awwaala dhabee daadhii galaanis du'ee kichuun meeqatti cabe. Otuma kanaan jirru jiruuf jira wallaallee jajjabduu ilmaan ayyaa meeqaa tamaa awwaalle. Caalii attam jirta Caalii abbaan guddaa, Caalii abbaan gaarii. Ana Hacaaluudha na yaadatta laata miltoo bara durii. Wal argina jennee beellamnee waliin argin hafne. Battalan godaane tasa addaan baane nagaas sittin dhaamne. Lakkii nagaan dhaamne anoo eenyumattu hundeessaa boonsaattu guddattuu horoottu anoo nagaan dhaamne shamarran kiyyattu haadha ijoollee kootii jaalallee koo faantuu Amboo Finfinneettu biyyee Oromiyaattu yooma fucha argadhee lammiitti nagaa dhaame humna ergisaatiin battalan butame. Lakkii nagaan dhaamne dhiirri nagaan dhaamu maatii fi lammii keessaa yemmuutti butamu. Haa ta'u kaa kunis jennee silas waaqa koma ture waan inni jedhe diduure hin ammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jennagaa kan kee kana situ akka ummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa Oromootu aartiidhaan mul'ate. Egaa boonyiin sin deebisu nuuni maal lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerraa haa ta'u kaa kunis jennee. Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Diiganii gaara sanaa gaara diigamuu malee nu baasan addaan baanee nu addaan malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baata jaraay. Mangariin garaa siree nooraan garaa dhibbeessa ayyoo mangaraa hiree ana Hacaaluu Hundeessaa. Saduma kanan sinitti mu ummanni Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti isin qubata.
sodaataman. Randa kama motobin bajji bakaksuu kooti. Randa kama motobin bajji bakaksuu kooti. Shira jartuu dadhabe